Barnoota. Ore rabbaan kiyana mure. Cabun dabu bekana hima. Maka. Eenyutu deebisa? Faate. Taate maqaa jedhani sii deebi'e? Ayyee deebi'ee jira. Ka itti aanu namni itti aanu irko. Hiibboo. Ibibi. Ibibi. Asii fiigee gun biidigee. Asii fiigee. Asii fiigee gun biidigee. Gumbii diigee. Gumbii diigee. Mee namni qoratu eenyu mee qoradhaani? Dhiiddi fiiddi jedhaani. Dhiiddi fiiddi. Hin qabu. Argina argitu. Ayyee in soqataa jiranii soqadhu obsaan maal jette? Qawwe. Qawwee jetti deebi'e. Lakki. Hin deebinii. Ayyee Kaalid. Bishaan. Bishaan. Taffi. Taffii jedhani abbaa firaati. Deebi'ee. Bishaani. Lakki. Ayyee namni bifattee yoo deebiin deebi'e. Raaditti. Hin deebinee jedha. Raaditti. Hin deebine. Achi jiru namni biraan dubbatina. Irra naa deebitanii. Hiibboo moo? Irra deebitanii. Mee jedhiif irra deebi. Asii fiigee gumbii diigee. Asii fiigee gumbii diigee. Asii fiigee gumbii diigee beekaa naa himaa jedha yoo dadhabdan gosa kenna biyya kennaa fi. Gumbii. Bubbee. Bubbee. Lakki. Amma gosuma kennaa fi isaa namni deebisaan jiru gosa kennaa fi. Gumbii. Ayyee asallaa sii kennine utubaa sibiilaa qabanne fudhattee. Maali wanni nutti himi kaa? Hantuuta. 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 Asii fiigee maalii diige? Gumbii diige. Asii fiigee gumbii diigee. Asii fiigee gumbii diige. Ayyee hantuuta deebi'e. Maqaan kee eenyu? Zamuu eenyuti? Kadir. Eessa dhalatte? Canada keessa. Magaalaa tamitti? Calgary. Amma eessa jiraatta? Calgary keessa jiraata. Afaan Oromoo ati kunoo biyya ambaatitti dhalattee afaan Oromoo akkamii akkana baratte? Haaf abbaan kee afaan Oromoo na dubbatanii kaartaa na agarsiisanii akkasii baradha. Sabni kee maali? Sabni kee maali? Sabni kee Oromoo. Sabni kan kee Oromoo hedduu galatoomii. Ayyee kunoo dhiyeenna kana onlaayinii barachuu jirta. Mee waan onlaayinii barattu kanarraa bu'aan ati argatte maali? Hiibboo bara'ee abacaada bara'ee ijoollee kaddur ani dubbiseen jiru waliin baranne. Kanaaf ijoollee hedduun wal barattan ijoollee Oromootiin jecha. Ijoollee warra magaalaa garaagaraa jiranii wal barattee jechuudha. Akkasuma mee ijoollee afaan Oromoo hin beekne maal dhaamta? Mee wanni ati ijoollee afaan Oromoo hin beekne dhaamtu maali?
abbaan keessan afaan oromoo yoo baratu feetan na dubba'aa ja'a kaartaarraa dubbisa hibboollee afaan oromoo akka gaarii isin barsiisa. Kabraaho wanni ijoolleen afaan irraa barachuu dandeettu kunoo hibboo jettee nu himtee hibboo irraa barachuu danda'anii. Kunoo zuum kilaasii kennallee firii koota nu waliin join go'a. Kanaaf afaan oromoo ka onlaayinii baratan kan akka dhufanii nu waliin baratan waamtaa jechuudha. Hayyee hedduu galatoomii ulfaadhu fayyaa dahii horii bulii mee asitti namni biraa namni ati afeertee akka afaan oromoo si wajjin dubbatan goote afaan oromoo ijoolleen ati barsiifte jiru? Obboleeyyan kee afaan oromoo barsiiseera. Isaanillee akka kan keessatti dubbatan jechuu afaan oromoo. Ima mishaa garuu hagas maraa miti. Akkasiimi? Fayyaa dahii hayyee horii bulii fayyaa naa jiraadhu. Raade Hussein. Hiibboo. Ibib. Harbuu raree jawwee afaan banee. Harbuu rarra'a jawween afaan banee. Beeka anaa himaa. Arginaa argitu. Sagaleen kee hin dhaga'amu. Harbuu rarra'aa jawween afaan banee. Boolla. Boolla maali? Boolla jedhani sirri. Hidhoon. Ayyee hin taane. Hin taane. Heera hibbootitti illee hin dhootuu jedhan. Lafaa kaa. Gaaddidduu. Gaaddidduu miti. Ayyee biyya kenninaafi biyya argatu uf deemaarti. Gootara. Gootara. Gootaraa miti. Harbuu rarra'u beektanii jawwee afaan banu. Ayyee biyya kenninaafi isiillee biyya takkatti himi. Leenca. Ijaa miti. Leenca. Hin dhootu.
tole biyya kenninaa fi sa'aatii gubaa jirra. Adaamaa sii kennine. Funyaan. Gubaa sibiilaa qabanne. Mana qaalluu seenne jedhaniin. Raade. Harma. Hayyee harbuurra ra'aan harmaa jetti. Hayyee. Eega isin gosa kennaaf deemtanitti boon bifachuun hin ta'u isin gosa kennaartanii. Eega isin gosa ka kennitaniif biyya kee kennitaniif biyyuma kennaaf bira tura sa'aatii illee nu qusadha. Nutti himi hayyee maali kun immoo jawween afaan banu maali? Sabaree. Odaa itti elman jechuudha. Mucha sa'a. Sabaree itti elman. Dhageette? Yaa sii deebi'e sirriidha. Mucha sa'aati harbuura ra'a jechuun mucha sa'aati jawwee afaan banaan sabaree yookiin odaa horii itti elman. Afaan Oromooti aansitee maal barachuu feeta? Ni afaan Oromoo keessa kun qubee baratte waan biraa maal fa'aa barachuuf taatame maal fa'aa barsiisonni isin barsiisaniif taata? Afaan Oromoo akka gad barreessan. Akka itti barreessan? Kun akka itti barreessan illee barataa jirtanii? Jechoota? Jechoota. Ammallee amma sagalee gabaabaa dubbisnaarra. Eerallee jechoota go'anii akkasii dubbisuu barbaadda jechuudha. Hayyee. Kana dabaltee aadaa barachuu feetaa? Waan Oromiyaa keessa jiran barachuu barbaaddaa? Kan akka barsiisaa itti dhaamattaa jechuudha. Hayyee mee barsiisaa kan keetiin maal jetta? Anu barreeffama akka jechoota barreessan baratu feenaa akka dubbisan illee baratu feenaa yoo dandeette nu barsiisaa. Hayyee galatoomii fayyaada hinu ammoo jechoota illee akkasuma ammallee barsiisonni teessan akka jechoota isin barsiisanii ammas waan Oromiyaa keessa jiran akka isin barsiisanii aadaa Oromoo akka isin barsiisan waadaa isinii seenna isinillee baratamaa barattuu taatee akkanatti nu waliin hin baradha jettee affeeramuu kan keetiif hedduu galatoom hedduu ulfaadhu jabaadhu ati jabduu Oromoo takka afaan Oromoo akka gaariitti biyya namaatiif barattee nama biraatu barsiisuu dandeetta hedduu siin boonna jabaadhu siin jedha zamuutiyya. Galatooma. Hayyee fayyaadai. Hiibboo. Jaarsa gabaabaa bareedaa kan afaan areeda. Jaarsa gabaabaa bareedaa kan afaan areeda. Boqqolloo. Boqqolloo. Boqqollaa. Deebi'ee. Beeke. Beeke. Beeke jedhan. Hayyee. Kan itti aanu. Harkaan facaasee ijaan guure. Harkaan facaasee ijaan guure. Barreeffama. Hin qoratan. Soqattanii hin qoratan. Soqattanii hin qoratan. Faatihaa maal jedhu? Barreeffama. Barreeffama. Hayyee barreeffama jedhu. Argatan. Argatte barreeffama harkaan facaasanii ijaan guuranii. Kaalit Seefuu abbaa biraan hambisina. Kaalit Seefuu. Mee hibbifadhu kaadaafi. Ibim. Haadha keessaa baate haadha dhiiti. Haadha keessaa baate haadha dhiiti. Kibriitii. Kibriitii. Kirbii. Deebitee. Tole bareeda fayyada. Torbaaniif qoqqooftanii.
Kaya tayo ang